Wa'du wal wa'iid warra khayriitii fi Rabbiin ballama kaayee jira jannataa fi jazaa gurguddoo. Akkasuma gartee warra sharriitiifillee, warra khaatimaan isaanii ma'asiyaadhaan baddeefillee, Rabbiin gartee wa'iida gurguddoo lafa kaayee jira, qixaaxa jechuudha. Sun cuftisiituu haqa warra gartee khayrii dalagee milkaawe taha. Warra gartee kasaaraan isaan mudate hin tahinaatii jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Maaliif jennaan, wanni dhaamsa kana dabarsuuf duniyaa kanatu nama garraraa. Falaa taghurrannakumul hayaatu dunyaa jedhuuba. Duniyaan isin hin gowwoomsin. Argite? Aayata biraa keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkanuma ibsa. Argitee, ilmaan keessa yoo isin gowwoomsan jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Warra kasaarirraa taatanii eeggadhaa jee. Suuratul Munaafiquun. Warra gartanii ilmaan isaanii gowwoomsanii osoo ilmaan khidmaa isaaniitiif, iskuula isaaniitiif, maal isaaniitiif cinqamtan, waajibni Rabbi akka hin dagatamne eeggadhaa. Akkasuma gartee walaa yaghurrannakum, ammallee isin hin dagin eeggadhaa. Billaahi, Rabbii keessanitti isin hin dagin, algharuuru, dagamaan sheexaanticha. Amma immoo kun duniyaaf sheexaanni aduwwii akkaan ilma namaatiif dhugaan hidhata jechuudha. Kanaafuu Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa dhaamsa gurguddoo nu dabarseeti. Ulamaan islaamaa waan jedhan, haqiiqaan gama Rabbii deebi'uudha. Ikhraajul qalbi min dhulumaati shubahaat ila nuuri liimaanii wa xa'aat. Qalbii kana gartee dukkana gurraattii keessa, shubahaata gartee wanni kun ni taamoon ta'u, shakkii adda addaatiif dhama'uu keessa qalbii tana fuudhanii gama xaa'aa Rabbii, kitaaba isaatiif sunnaa rasuulaa deebisanii, harka ofii ulamaa kennanii diinaa Rabbii akkatti fudhatan baratuutu haqiiqaa gama Rabbii deebi'uu jaamaa. Yoo san hin tahin maquma callaadhaan Ahmadi, Muhammad, Khadija, Faatuma, ma'a salaama, intaha. La, hada laa yajuuz. Shuruuxa eeggatan hedduu jira, dirqama eeggatan hedduu jira. Kanaan agartee gama Rabbii deebi'uudha. Ulamaan biroo maal jedhan? Gama Rabbii deebi'uun ganda daguu keessaa arrujuucu min alkulli ilaa man lahu alkullu. Deebi'uudha gartanii waan cufa dhiisanii gama Rabbii deebi'uudhaaf, ilaa man lahu alkullu, nama Rabbii wanni cufti ta'e isaa taatetti deebi. Waan cufa dhiisi, Rabbii wanni cufti isa bira jirtu deebi, isa sii kenna jechuudha. Ifiitiitii waan cufan barbaada, goda kana seentaa, asiin goda kana seentaa, waa meeqa hisaabda, hin dhaqqabduuti. Waan cufa dhiisi firraa ifii keetii sii guutamtu. Irji ilaa man lahu alkullu, ka wanni cufti harka isaa jirtu deebi, achii guuradhu bighayri hisaab, deeraa isaa seeni, ogusan milkooytaa jechuudha. Kanaaf agartanii, law annakum tatawakkaluuna ala Allahi haqqa tawakkulih larazaqakum kama yarzuqu at-tayru taghdu khimaasan wa taruhu bitaana. Wallaahi, jaa Rasuul Rabbi alayhi salaam, osoo dhugumaan isin nama Rabbi irratti dhiisu, Rabbi irra if kaa'u taatani, larazaqakum, Rabbiin silaa rizqii isin akkasitti akhiraa dhabuufii jirtan kana isin razaqeeti. Eegasii gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa argitee akka allaattii gartanii shimbirree homa takka harkaa hin qabne, ganama garaan isii duuja goydee baati, wa taruuxu bixaana, galgalallee gartee quuftee garaan ka'ee deebiti. In hanne, hin khiyaanne, waa takka illee hin dalanne. Rabbii allaattii san razaqu isin irra kaa'uu dhabdaniiti. Argitee, kunoo haalli harkaa isin qabdu, duniyaallee hanqa isinii qoodamte irra rakkattan, aakhiraallee sababaa isii dhabdan, khasaaraa tanatti agartee arkamaa jedhuuba. Kanaaf Rabbiin suuraa takkittii keessatti aayata gartanii taqwaatii fi aayata sodaa Rabbii kana laalchisee, waman yattaqillaaha yaj'al lahu makhrajaa, namni dhugumaan Rabbi sodaate. Taqwaa kana Rabbiin bakka 158 dubbate Quraana keessatti, bakka 158 labsii taqwaa, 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 taqwaa guddisee dubbitu muhimuure. Kana gartanii duuba wal gaafatanii, si taqwaan Rabbiin akkasitti heddummeessu kun maalii jedhanii gaafannaan, Ali ibn Abi Xaalib waan kenne, alkhawfu min aljaliil je, sodaa Rabbiitirra gartee Rabbii sodaachuun isa gartee sodaachuudha je taqwaa jechaan, wal amalu bitanziil, waan Rabbiin buuse dalaguudha je. Argite, wal qanaa'atu bil qaliil, hanqa Rabbi sii qoodellee jaallachuudha je. Qooda kee kun nan ga'u jettee maraatin. Osoo rizqiin xiqqoo tokko Rabbiin sii deemsisuu jiru, lakki, baankii ribaatti fudhadhu malee nan ga'u akkasillee jiin. Eegasii al-isti'daadu liyawmi rahiil, guyyaa gartanii. Deemsaatiin if qopheessuudha ma'anaan taqwaa kanaa jedhe. Abu Hureeraan illee wama kana fakkaatutti fassare taqwaa gaafatame. Si taqwaan kun maalii? Rabbiin akka malee heddummeesse Quraana keessatti. Ati yoo gartanii lafa gartee qoreen akkaan faca'ee gartee akkasitti nama waraanu keessa yoo deemte akkami keessa baataa jedhe. Huccuu kiyya ol qabadheetiin bakka qoreen hin jirre firraa laalee ejjadhaa, achi tarkaanfataa, asii tarkaanfataa keessaa baa jee. Haadha huwa taqwa jee. Argite jedhee. Attaqwaa ma'khudun min mushtaqu min al-ittiqaa. Eeggannaa irraa waa eeggataa suutaan akka waas hin qabne keessa bahu. Haadha huwa mahaarimni Rabbii, seerri Rabbii, wasanni isaa, daangaan isaa lafa kana jirti. Osoo itti hin buune, ta zinaas hin jaan, ta ajnabiyyaa harkaan qabachuu jaan, ta ikhtilaaxaas hin jaan, kana hunda osoo itti hin buune wasana Rabbii beekii osoo isin sin tuqne keessa bahi. Haadha huwa maana al-ittiqaa jee. Akkuma qoree si waraannee eeggattu san akkasuma jabaadhu irraa eeggadhu jee maasiyaa Rabbii. Nafsiyyaan sin butin, shayxaanni sin butin, duniyaan sin butin, saahibni badaan sin butin, if eeggadhu. Maanaan taqwaa kanaa jedhu. Kanaaf Rabbiin suuraa takkittii tana keessatti maal jedhe? Waman yattaqillaa, nama dhugaan na sodaate, bixaa'ati bifi'li al-awaamir wa tarki nawaahi. Waan Rabbiin itti si ajaje fudhachuudhaan, waan Rabbi irraa si dhowwe ulamaa jala galtee diinii barachuudhaan. Maarree osoo mana ta'anii fi osoo gartee karaarra fiiganii fi osoo taaksii fudhatanii fiiganii kitaabninii fi ilmiin dhufee gurra naman seenu. Laa budda min al-jiddi wal ijtihaad. Tattaafatanii masaajida fiiganii, sheekolee nama qaraasiftu amaanarraa fuudhanii, saatii irratti argamanii, qat jedhanii dhufanii diinii Rabbii barachuun karaa amma jenne kanaaf milkii kana nama gayaa. Namuu khayrii ni fedha. Muhaadaraan numa godhame. Tafsiirii numa deema. Kaasitti numa dhaggeeffame. Laakiin taghyiirri takka hin jiru. Mushkila. Mushkila akka namatti namaan tokko ta'an jechuudha deema. Kanaafuu gartanii taqwaan ma'anaa isii yoo isin barbaaddan sirrii isin silaa isiif jecha baddantuu keessa jiraa jira Rabbiin. Maali sun? Wayarzuquu min haysu laa yahtasib. Rizqii isin barbaada diinii dhabdanii jettantu Rabbiin gara ati hin beekne si razzaqaa jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Eegas asuma deebi'ee ayata xiqqoo tokko booda, waman yattaqillah, namni Rabbi subhaanahu wa ta'ala sodaate, yaj'al lahu min amrihi yusraa. Amrii isaa cufa Rabbiin laafinti godhee jala kaajee. Bismillah, seenuma hulaa cufti bana. Argitee, waan ati silaa haajomte cufa Rabbiin laafisee si dura kaa. Li'annaka min almuttaqiin. Warra Rabbi sodaatu irraa hedduu baay'ee. Walizaalika ati gartee awliyaa Rabbiiti eega Rabbi sodaattee wasana isaa eegdeefu. Fi sirri wal alaaniyaa. Yeroo ati qofaa jirtus, yeroo namaa wajji jirtus, anta turaaqibu rabbak. Rabbii kan keetu irra eeggata. Kun ma'a Allahi walaa tubaali. Ihfaz Illaaha yahfazka. Rabbii kee tikfadhu, wasana isaa, daangaa isaa tiksi. Na arguu jira ji. Argitee? Akka gartee namtichi araabtichi baadiyyaadhaa intala ofii qofaa karaa deemu tokko argeeti haraama irraa barbaade. Oggusan agartanii ni didde. Haraam aleek. Hin ta'u jetteen. Laa yaraana illa alkawaakib jee namichi. Beektaa, urjii malee waa takka nu bira jirani jee, urjii samii malee waa takka. Waan isin jawaaba deebifteef laal haqiiqata muraaqaba. Oo, urjii samii malee homaan jiran jettaa, ee, ayna mukawkibuhaa. Rabbiin isii kana urjittii tan lafa kaayameeti. Hin dagattee? Namichi harka mataarra kaatee fiige bira. Haqiiqata muraaqaba laali mee. Akka yeroo ati Rabbii bira jirtu, yeroo gartee nama bira jirtu, akka Rabbiin kee daa'iman sii wajji jiru quba qabaachuu qabda. Laa yakhfaa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa. Idan wanni akkasii kun cuftii, obboleeyyan imaanaa, gama Rabbii deebi'uu fi taqwaa isaa gartee qabaachuutti nama kaasa. Asuma siqee ammallee suuruma san keessatti aayanni maal jedha? Waman yattaqillaaha yukaffir anhu sayyi'aatihi wa yu'zim lahu ajraa. عجيب، في سورة واحدة هذا كل البركة والنعمة، كل الفضل من الله. Nama silaa gartee qophaa'ee dhiyaate nama.